Garuu miidhamne miti ati. Ani miidhamne. Maafa miidhama. Gobaziinaa taate. Tokko tokko maa jedhu. Tokko tokko maa na gammachiiseera. Amma yooma dhiifama gaafadhu siin taane akkuma gaafadhu. Hin gaafatu. Nan du'a malee dhiifama hin gaafatu. Asitti tortoree duunaa wayyaa. Rabbi baqa waan fedhe asitti duunaa wayyaa. Ati amma hojii kan keetii miti beekaanis ammoo akka sanaan goone beeka garuu. Bakka dhiifama gaafadhu yoo dhiifama gaafadhu siin jedhan gaafadhu. Baay'een gammade gaafa dhiiga irratti argee. Bakka isa baga dhufu. Ililchuufan ture. Nililfamuuf malee. Kanaafuu amma fakkiisitti maa iddoo kana akka bahu taasisa. Amma na dhaggeeffadhu. Maaliif naan jedha. Laamoo poolisoonnis na dhaga'u sagalee koo gadi qabeensi taasaa garuu ansaanii rukutee fi hospitaala deemee si hojjeese biran ga'ini si takka godhee naan jedha. Kanaafuu hubachiisuu qabda kan jedhu. Inni hubatani kasammuun isaanii yoo dhugaatee anni kan koo maraachuun qabaan si jammar koo akkan sa'aatii sanatti taaree fi meeshaa wayii faana akka jiraatee waaqa nama ajjeesan. Daftee murteessuun fileessa. Kanaaf isa kanatu miidharra si jira waan ta'eef hundaafuu kana boodas tasgabbaa'itoo waan si gaafatan seeraan deebisa. Ibsa kanarraa kanaaf immoo uuma sitti hafee wantumti qabu. Isaanumarraa yoo adda baate isuma bakka. Maaliif hafaa nama koo gatii meeqatti kaffaleedha maaliif hafaa caala? Anatti sitti kafala kana booda immoo. Maaliif hafaa alimmoo sattan kaffale maaf natti kaffaltaa? Bakka dhiisi waa'ee sanaa dhiisitoo bakka jechuun dhiisime sitti hafu garumti isaanii taphni isaanii kun sitti hafu maatiin akkanatti si jibbaa jira miti argaa jirta. Naa jibban anjaalallee koo jechuudha. Booda jaalalli koo hin gaalamaan keenya. Sijjamar dammoo koo guutuun nan jibbine dhimma isaanii isaan. Sun hin beekamu namni haga jaallattu beekta malee hanga si jaallatu hin beektu. Kanaafuu hangam akka si guutuun illee hangam akka si jaallatu. Sanas jechuun. Koo harii keessa beeksisa taasaa. Amma gaafa kana jettu akka waan ofii kiyyaatti kadhachaa jiru sitti fakkaata garuu sana jaallattes jibbitees laphee namaan beeku haga guutuun si jaallattu hin beeku. Annan jaalladha kan koo dhibba saaba ta'ee fi dhibba irratti bilaasii qabaa gargaara ilaala. Isa immoo maatiin immoo hanga kana si jibbee taanaan boru immoo mucaa kana jijjiiruu isaanii jijjiiruu isaanii koo maatiin isa kaleessa yeroo inni waan meeqataa ture bira turanii waan bira ture mucaa. Sana ta'uu danda'a garuu dhiigni immoo isatti keessa gatama akka ati amma hawwite kanatti. Waan fedhe yoo ta'u maan dulloomee maafan akkasitti intinii qabadheen deema. Hanga isaa yaaddu kana hanga akkanatti isaa cinqamtu kana mee naa cinqame naa seenu. Maafan si cinqame. Bakka isaa baalii isaa qabdu kana jechuudha naa kennu. Taariidhaan dabalu. Bisitu jeesista akka godheessitu sana godhee naan jiru. Sana jechuu danda'an sun ashama hordoftoota koo akkam nagaa keessanii jira nagaa koo galata waaqaa jirtan akkam baga nagaa taatanii badeera guyyoota baay'eedhaaf badeera. Wanta badeef immoo wanti adda wanti isinitti hin qabu. Wantuma kana keessaa otoo hin bahe bakka jechuun bakka girgirruma kana keessaa yookaanis immoo gocha amma gochaa jirru kana keessaa otoo hin bahe jedhee yaadeen ture. Tarii fuuldurattis nan ba'a jedhee yaada yookaanis immoo kallattii qabsiifnee kallattii tokkotti qabaafne jedhee kan yaada hundaafuu nagaa keessan miti torbeen akkam ture ana bira hunduu bareeda malee rakkina biraa yookaan wanti biraa na mudatee miti hundaafuu. Isinis baga jiraatanii har'a waan tokko kan dhufe hin beekne hedduun keessan laalama jirtan jedhee yaada seenaa hojii seenaa yookiin immoo seenaa irratti wanta hojjetamaa jiru maal irraa akka turte maal. Anis akkuma keessanis hin duuba dhaabadheetiin jechuun isaan duuba dhaabadheetiin kanan ilaalaa ture jechuun wanta ta'e haa ta'u bakka jechuun kallattii ta'e wayii qabatee mee waluma tasmaamaniituma waa jiraatan hundi isaaniitiyyuu bakka jiranitti nagaa ta'anii immoo wanta hojjechuudhaa qaban yookiin immoo nama wajjin jiraachuudhaa qaban waan jechuun walumaa galatti akkasumatti hubatan miti bihaansi jara kana keessaa baheen yookiin wanta kana keessaa baheetiin hanga ta'e yoo taajjabee of ilaalee ofitti deebi'ee of ilaala jedhee yaadeen ture. Yeroo darbes agartaniittu haayaa ta'e hanga ta'e na gorsitee turte anis haasoma ishee irra dhaabadhee yookaanis immoo namni maaliif naan jedha laata. Sanarraa kanaaf immoo maatiin illee immoo waan ta'e naa jijjiiree ture. Jarri kun maaf akkas naan jedhan laata maatiin maaf akkas naan jedhan laata jedhee yaadee xiqqoo ishee ofitti deebi'ee of ilaaluu jalqabeen ture. Garuu sanarraa kanaaf agartaniittu namooti maal akka ta'aa turanii seenan maal akka ta'aa turte inni biraatti akka miidhamaa turte. Akkasis ni hordoftu tokko amma immoo wanti ishiin gochaa jirtu yookiin immoo wanti ishee irratti ta'aa jiru baay'een jaallanne jechuun gaafuma duraatti illee jaallachaa ture yookaanis immoo gaafa daraaraa turanis eenyu mucaa isaa Abdii jedhamus gaafa daraaraa ture hin jaallanne garuu bakka fedhuma keessan guutuudhaaf bakka waan asiin naan jettan waan maatiin naan jedhe waan intalli na wajjin guddanne waan hayaat naan jette sanuma sana deebi'ee ofitti of ilaaluudhaaf maafan keessaa baheen ture. Hundaafuu amma immoo jabaatee danda'u mana hidhaa seentee akka surmayyuu nama dhooftee mana hidhaa seenteetti naan jedhani. Anis akkuma nama tokkotti jechuun keessa kootti nan jaalladha jechuun nama jaallatan keessaa baasuun ulfaata. Yookaanis immoo haaluma tokkoon baasanii tola fakkaanuun ulfaata. Maafan dhaqee gaafan jedhee yaade
Kanaafuu wanti narra dhufee fi seenaa isa fuulduratti tarii gaafa ta'e wayna komachuun seenuu jechuun guyyaa sanayyuu guyyaan ani hidhameeyyuu guyyaan ani dararamaa tureyyuu guyyaan ani akkas ta'aa tureyyuu nan gaafanne jechuu dandeessa yookaanis immoo gaaffii koominatti dhiyeessuu hin seenuu. Kanarraa kanaaf isiniyyuu immoo na gaafachuun ooltan gaaf tokko maaf ta'e gaafa ishiin akkasii dararamtu gaafa isheen mana hidhaateetti nama rukuttee seentu maaf hin gaafanne naan jechuu dandeessanii. Sanarraa kanaaf ani garuu waanuma hin jaallatuufini kanan dhufee ishee bakka isheen hidhamtee jirtutti gaafachuu barbaade. Innaa mana sirreessaa isheen jirtus argeera. Ishee gaafachuu kan jira. Tarii wantoota jecha fofokkisaa naan jechuu dandeessu. Bichaan beeku hundaafuu haasaa isheetirraa homaa dhimma tokko hin qabu garuu bakka waan isheen hidhamtee fi akkam akka ta'e yookaanis immoo fuuldurattis immoo maal akka gochuu qabdu akka danda'aminaa ganaa hubachuu dandeessetti ittaan himaa sanarraa kanaaf immoo fayyummaa ishee qofan gaafachuu barbaadan ishee. Nah akkasumas jedha hordoftoota koo bichaan ammallee akkasitti miidhamtee yookaanis immoo iddoo kanatti teessee arguun barbaadu maaliif nan jaalladha ammas warris nan jaalladha garuu dirqama immoo nama jaallatan kan koo godhachuu maal isa jedhu kana immoo fuulduratti bichaan ilaalla. Isa kana afaan dhufee isiniin jedha hordoftoota kiyya akkasuma na hubattan abdiin qaba. Tarii amma kana maatii guutuutti walitti buute amma kana nama jaallattu jechuun maatii nama jaallattuutti walitti buute iddoo kanaa wal geessa jedhee jechuun illee baay'ee ulfaata jechuun boruma isaatu yookaanis immoo jireenyuma ishee boriitiif nama har'a maatii isaanii keessa osoo jaallattee jirtu maatuma isaanii keessa immoo gaafa nama miidhu nama falaxxu bichaa boruu isheetiif akkamii akka ta'u yookaanis immoo jireenya akkamii akka jiraattu asumaanuu tilmaamuu nama hin dhibu. Isa bichaa ani hin beeku. Tarii ammas haga yoo naa dhageesse yoo naa danda'ame gara koo fiduu yaalaa yookaanis immoo bakka nama jalaa miite yookaanis immoo otoo maatiin jibbanuu otoo obboleeyyan jibbanuu nama tokko keessaa filattee jaallachuun borus maaltu beekama gaafa namni kun fayyee yookaan immoo namni kun isheenis achii baatee nama kanaan immoo walitti dhuftee jireenya godhattee jirtu maatii sun hin jaallatu. Isin immoo beektan nama osoo nama tokko jaallatamtanii maatii keessaan guutuun immoo nama sana osoo jibbe maal akka dhaga'amu maal akka isinitti dhaga'amu jechuun jireenyuma akkamii akka jiraattan iyyuu tilmaamuun nama dhibu waan ta'eef nama tokko hin jaallatamanii maatii guutuun immoo jibbamuun dhiibbaa guddaa qaba. Boruu ishee gaabbisiisuu danda'a. Har'a tarii simmeetiidhaan gochuu dandeesse nama jaallattu waan jaallattuuf gochuu dandeessi. Isa kana akka isheen hin goonetti yookaanis immoo akka isheen irraa qusattuuf akka danda'ametti immoo itti haasa'uun barbaada. Inni akkasii isin jedha hordoftoota namoonni bifa kanaan hubadhaa maaliif akka dhufe kanan taasisa kana walumaa galatti mee ishee bira haa deemu gaafa ishee bira gahee immoo yookaanis immoo gaafa ishee jechuun achitti yoo na ayyamanii viidiyoo isinii waraabuu yaala yookaanis immoo achitti ayyamsiiseetu malee ta'u viidiyoo isinii waraabuu yaala. Filiin gachi jiru wanta ishee irra gahaa ture yookaanis immoo wanta inni taasisuudhaa qabu asumaanii otoo ilaaltanii natti tolaa fayyaanaa ta'a mee adeemu. Jirti natti fakkaate. Seenaan yaamame. Seenaan barbaade. Keessumarra badhabuuti. Warqee akka dhufaa jirti. Yaa jedhee handuraatti irratti seenaa waan ta'e rakkoo. Seena. Nagaa kedha. Akkam jirtaa? Fayyaa kedha. Maal eessatti nuti barbaachuun ta'e eessatti ola jetteef jirtaa fi maaltu maal ta'e silaa bakka hin haftu miti wanti kana wanta iddoo akkas akkasii kana hin haftu ati. Beettiin barbaadanii namoonni hin qammasiisan. Maaltu ta'e ofii yaa jechuun namatti natti hime iddoo kanaayyuu mana hidhaanii kana dura yookiin mana sirreessaa dhufee hin beeku yeroo tokko kanan dhufe isa kanayyuu namanni na fidee dhufe hundaafuu ofii yoo nagama Bakka mana kanatti naqa lamanni dhamaana. jechuun uuma sitti hafee wantumti kun akkuma Maaliif namaatti natti hafaa caala? Maaliif natti hafana? silaan agartanii maatiin isaatu maatiin namaatti jaallatu yookiin immoo namumtaati shawwaa jiruyyuu Hin beekan ikkoo isaan. akkamittiin beekni ta'us waama barbaadde yoo wajjin dabarsite maatiin hanga kana dhiibbaa osoo sirratti gochaa jiru ati akkamitti Kun hunda isaaniitu nan kaffala. Hunda isaaniitu. Arra neensisee borbaa'uun koona. lakkii seenaa wanti kun akka amma dhaadachaa jirtu kun booda miidhaa sirratti ga'uu danda'a jedhe. Maaliif miidhaan irratti miidhaan akkoo lama irratti ga'a miti. Ani wanticha nam bahaa jedhee illee yaadaan ture yaadatti nuti immoo
wanti kana keessa bakka cinquma kana keessa otoo na dabadhee mataa'ee bahee natti tola jedhee yaadaan ture garuu eessatti nama teessisa wanti hundi beekta na teessisuu dadhabnaanuma jechuun nama jaallatan eessatti biraafu jettee amma immoo gaafa miidhama kee dhagahu wanta kana duraallee namni inni akkam garuu dhugaa dubbachuudhaaf dhaqxee dubbisteetta mataa isaa akka malee rukute nanaariyaan isa bareeda goote jechuudha amma ati miira akkasii jiraate isayyuu jechuudha aga danda'ameen mana dhaggeeffadhu maaliif naan jedha laamoo poolisoonni si na dhaga'u sagalee koo gadi qabeensi taasaa garuu ansaanii rukutee fi hospitaala deemee si hojjeese biran ga'ini si akka godhee naan jedha. Kanaafuu hubachiisuu qabda kan ta'e. Inni hubatanii kasamuun isaanii yoo duugaatee anna kan koo maraachuun qabaan si jammar koo akkan sa'aatii sanatti taaree fi duu meeshaa wayii faan harka jiratee fi waaqa nan ajjeesan. Kanaaf isa kanatu miidharra si jira waan ta'eef hundaafuu kana boodas tasgabbaa'itoo waan si gaafatan seeraan deebisa. Isa kanarraa kanaaf immoo uuma sitti hafee wantumti kun isaanumarraa yoo adda baate isuma bakka namoonni koo gatii meeqatti kaffaledha maaliif afaa caala? Anatti sitti kafala kana booda immoo maaliif afaa ani immoo sattan kaffala maaf natti kaffaltaa? Bakka dhiisi waa'ee sanaa dhiisitoo bakka jechuun dhiisime sitti hafu garumti isaanii taphni isaanii kun sitti hafu maatiin akkanatti si jibbaa jira miti argaa jirta. An jaalladhee koo jechuudha. Booda jaalalli koo hin gaalamaan keenya. Jamar dammoo koo guutuun nan jibbine dhimma isaanii isaan. Sun hin beekamu namni haga jaallattu beekta malee hanga si jaallatu hin beektu. Kanaafuu hangam akka si guutuun illee hangam akka si jaallatu. Dhiisitime caalatti. Sanas jechuun koo harii keessa beensii taasaa. Amma gaafa kana jettu akka waan ofii kiyyaatti kadhachaa jiru sitti fakkaata garuu sana jaallattes jibbitee fi laphee namaan beeku haga guutuun si jaallattu hin beeku. Annan jaalladha kan koo dhibba sabatee fi dhibba irratti bilaasii qaba gargaari laan. Maatiin immoo hanga kana si jibbee taanaan boru immoo mucaa kana jijjiiruu isaanii kaleessa dhufan koo maatiin isa kaleessa yeroo inni waan meeqataa ture bira turanii waan bira ture mucaa. Sana ta'uu danda'a garuu dhiigni immoo eessatti eessa gata amma fakkeenyaaf gaafa biraa waan itti fakkeessanii nama tokko caala nama lama wayyaa beekta. እና ቦደ ተፈከሰኒ ማንተ ወይትን ስራ አደባሱ ደንደ አካታማ ሀውቴ ከናት ዋን ተደዩታ ማን ዱሎሜ ማፈነከስቲ እንትኒ ቀበድ እንዴ አንገ ሳያ ዱካን አንገ አክነት ጨንቀምቱ ከነ ሜና ጨንቀም ናሲ ማፈንሲ ጨንቀም በከ ኢሳ ባሊ ሳቀብ ከነ ሊስና ከነ ታሪና እንደበለኒ ዲዋን ብራሳ ወንበር ባዱ ጋ ይቹን በቃ ዋን እንዱበዱ ነቢሲቶ ጄሴስ ተከ ጎዴ ሲቱ ሰነ ጎዴን አንጀሩ ሰነጂ ችገንዳ ሱኒ ኢሳ እኒ ቤካ namni sun beeka jechuun dhuguma si jaallate namni sun akka ta'e akkas hin goone beeka sana caalaa immoo sammuun kee beeka miti isaan akka barbaadan haa jedhan garuu haga danda'a itti fakkaachuu danda'a baay'ee itti fakkaachuu danda'a jechuun nama itti dhiyootu miidha jedhanii waan yaadaniif. Maal godhe miidhaan bari guutuudhaaf ani koo madda gadda isaa osoo hin taane madda gammachuu isaati. Ta'uu danda'a seenaa sana ta'uu danda'a walumaa galatti jechuudha kana akkas gochuun sirra hin jiru ture akkas gochuun kee. Walumaa galatti haru kutuun nan jiru inni koo bari jechuudha hospitaala keessatti nan daddarbachaa ganna baadhaan kan hospitaala keessatti yuutti dubbataniif ba'ee dhugaan sitti maslaatachi keessatti nama baay'ee fixan ture. Walumaa galatti maal godhe na dhaggeeffadhu jaala nafichi saareen sitti haasaara koo mana dhaana keessaa nama taasoo saaba hin qabne gaafa haaran koo yoo haasaan namaa baase jaban jedhee yaadu malee sitti taasoo barbaade miti. Ani hospitaala keessatti gaafa inni daddarbachaa gadi na baasu dhugaa jechuun baqa. Zimbani mambe maaliif achi nama baay'eetu dhaabachaa jiranii sana qofa osoo hin taane maatii jinis nama baay'ee isaa bool beekaniif callisee mangadi bee gaafa gadi bee kaala karra dura dhaabadhu cirraash achi naari'u dhufan kana taadaa dha'uun koo nan balleessi ani koo poolisiidhaan dhooftee naan eeyyeen jedhe maaf dhooftee naa aarsi bakka. Isa kana nama beekta nama waan taateef sanas aaruu dandeessa jedhi garuu wantichi waan isaanillee waan gammatuu danda'an yookaanis immoo wanta hin goote laata jedhanii yaaduu danda'an. Sana immoo sa'aatii sanatti immoo isaan warra miidhameedha miti qaama miidhameedha. Maal ani miidhamne? Sana eenyumtuu siif hubatu isaan balagaadha amma hin beektamneeti. Kanaaf walumaa galatti amma ilaali. Maaliif nama wal caasisu? Hundee maaliif ani qoy nan ajjeesa nan nyaadha? Ani koo qoy waa tokkoon si gaafadha. Nama hamaadha. Ati hamaa miti. Isa sana nama sitti siqee beekuu beeka jedhi seena. Nama sitti siqee beekuu beeka walumaa galatti kan kana booda guutus. Amma yoo ma dhiifama gaafadhu siin jedhani dhiifama gaafadhu. Hin gaafadhu. Nan du'a malee dhiifama gaafadhu. Asitti tortoree duunaa wayyaa. Rabbi baqa waan fedhe keessatti duunaa wayyaa malee. Ati amma hojii kan keetii miti beekaanis ammoo akka sanaan goone beeka garuu baqa dhiifama gaafadhu yoo dhiifama gaafadhu siin jedhan gaafadhu. Baay'een gammade gaafa dhiiga irratti argee. Bakka isa baga dhufu. Ililchuufan ture. Ni ililfamuuf malee. Kanaafuu amma fakkeessitti maa iddoo kana akka bahu taasisa.
fakkeessuu qabda amma wayita dhiifama gaafattee Dandeen fakkeessu. bakka qaama si qoratu yookiin immoo qaama waan tokko siin jedhu biratti bakka mataa kan kee gadi qabattee kan iddoo kana bahuu qabda. Malee akka amma simmeetii amma jirtu kana eessa iyyuu hin geessu galee. Aannan gaafatan ko na asosiisaniiru. Maaf akka goote akkas bakka nama. Kanaafuu dhiifama ittaan ishee. Dhiifama ittaan nama dhiifama gaafadhu jiraate Yati qalladda. amma ati Waaqanas keessan du'a malee caala dhiifama gaafadhu badii koo miti. Mirga nan qaba. So anaaf inni samaaniyaa waliin qabna. Dhaqee gaafachuu miniititu isa biraa no bukkee masaachi naasisiisaa dheetu hin ciisee mirga koo. isheen akka amma haasoftu kanaa miti booda hin gaabbita waan ta'eef. Kabireen no. Jechuun waan goote jechuun amma aarii kan kee baafattee ta'ee yaada gaafuma dhiiga irratti agartuu aarii kee gaafattee garuu isa kana booda iddoo kana bahuu qabda. Aariin koon baane. Kamirra aariin koon baane. Garuu miidhamne miti ati. Ani miidhamne. Maafa miidhama. Gobatii naa taate. Rukutuu koo maa jedhi. Rukutuu koo maana gammachiiseera. Amma garuu isa kana booda bakka gara laafitti ta'uu qabda ishee hordoftoonni keenya illee nu argaa jiru. Gara laafetti jechuun gara laafummaan baay'ee si ajjeesa. Gara laafummaan baay'ee gara laafummaa kooti baay'ee kan akkas na godhe. Namni dhufee si gaafatee jira iddoo kanatti. Namni dhufee na gaafate hanga ammaatti hin jiru. Situ dhufe. Kanaafuu. Maatiin dhufanii uffata naaf fidanii deebi'an. Ani ko miidhama kee nawu. Nama bakkeetti barbaade. Miidhama kee nawu. Kana duras immoo wanta sirraa eeguman sirraa fagaadhe wanta sirraa gaatu argaan ture. Jaalladheetii miti kanan sirraa fagaadhe. Ammayyuu amma walumaa galeetti ilaala. Guddaa galatoon maal na dubbistee galatoon. Ishee kana immoo ati egaa maatiin si jibbee abbaan sun qofti si jaallatee wanti fidu hin jiru. Kana booda ani fi beekna ishee. Atuma idduma kana naa bahi malee ishee. Idduma kana naa bahi malee. Iddoo kana qaban boomaan gochuun. Homaa miti ishee hin baatu. Homaa miti nan baa guutuu isaan gootaan abdiin qaba. Abdiin qaba. Homaa miti. Yoo ta'u dideellee waluma gargaarran kogoon. Sijji. Nagaa naa ta'e dhufeetan si gaafadha ishee. Rakkoon qabu. Anuu ba'uu kana. Namoonni simmeetii kana keessaa bahe. Ani bari aariin si taasise maaliif gaafa nas keessa taa'u jechuun nama taasisuuf hin qabdu. Biyaansi kanaaf jedhee naan akkasitti taasise malee rakkoon qabu waan. Ani gaafa dhaga'u baay'ee marifattee baay'ee yaadanii miidhamtee natti fakkaata. Jechuudha immoo ammayyuu danfaatu keessa jirta hundaatu. Of tasgabbeessitu nama. Miira isaan beektu ati miira isaa akka namaa ani wanti bakka yoo ni na arge akka waan nama du'u hin ajjeestee naan jedhan ko akka ani akkamittan ajjeesa miistii jaalallee koo waggaa meeqa akkamittan ajjeesa dara. Jaalallee koo si jedhee dhiira naa taate walumaa galatti bakka. Miricha keessaa bareessu. Jechuun as keessa seenee jechuudha. Imimmaan illee dhiiqiidhaaf liqiidhaaf jedhee na qabu dide nan boo'ee malleen baafadha jedhe. Osoo rukutuu baattee ta'e garuu hin boo'ichaan beektan. Rukutuu dhaabaadhee maa nan boo'a. Ati seexana naan jedhe ko ati seexana naan jedhe. Onni akkasii sonaaf inni isaa ta'e anaaf. Jechuun baay'ee ulfaataadha. Akka nama araarutti waan baay'een dubbadha garuu waan hin godhu qabu bakka. Jechuun waan kamiyyuu dubbattee amma namni siif dhaga'u hin jiru. Hundumtuu miira irra jira. Qofa garuu naariin isaanii baay'ee bareedu natti dhaga'amu caalaayyuu በጣም ተሰበርኩት አልልም። አንዱ ጋር ባየኝ ከመሰበር በላይ እኔ ቃላት ካለ እጠቀማለሁ ግን የለም ዋቅ እንጅሩ መለ ወሉ ማገለት ዋን ሰርጌት ተጠቀም ነው ከነቡልን ሰርጌት ነው ኬሳው ጋራ ሳከና እሱ ተቀጩ ባክ ተረጉ ሲገሊን ጋራ ማኪ ጋራ ሳከና እሱ ተቀጩ ባክ ነቲ ወያ የቱ ማንን ተበዳሜ ጀድሜ ሳይቲንግ የረቻው ሳይቲንግ የረቻው ይናለቻው ነገና ሰይሲ ገለቶ ቦርድን ተጋፈ